namni gammachuun jiraachuu barbaadu tokko waa'ee mataa isaa sirriitti haa yaadu. Mataa kee qaalii fi rakishas kan godhu atuma addunyaa tanaa akka gabaatti yoo laalle nuti hundi immoo daldaltoota. Irra hedduun daldaltoota kanaa rakisha akka ta'etti waan if yaaduuf mataa ofii soogiddaa mooleetiin jijjiira. Mataa ofiitiif tilmaama gadaanaa waan kennuuf yoomillee gammachuu argachuu hin danda'u. Daldaltoonni hangi tokko garuu mataa ofiitiif bakka guddaa waan kennaniif gatiin isaanii maallaqaan hin shalagamu. Isaan akkatiisan kan bituu danda'u jaalala qofa. Mee waa hunda dura ifuma keetii waliin jaalala keessa seen soorata sammuu keetiitiif waa dubbisi. Waan jireenya kee jijjiiruu danda'u qofa yaaddi. Yeroo bilbila keetiin fayyadamtu tapha qofaan hin fixin. Waan si fayyadus hordofiitii daawwadhu. Qaama keetiif sochii qaamaa godhi. Lubbuu teetiif immoo rabbii keetiin walitti dhiyeenya jabeeffadhu. Kana yeroo goote ati nama qaaliidhaa beek. Nama of jaalateetu nama birallee jaalachuu danda'a waan ta'eef jalqaba of jaaladhuutii of jijjiiruufis carraaqi. Mul'anni waan amma ijaan mul'an gara fuulduratti akka mul'atu yookiin akka ta'u barbaaddu kan sammuu kee keessa qofatti kaafamee argitudha. Mul'anni fakkii waan ta'uu barbaaddu isa sammuu kee keessa jiru jechuudha. Leonardo da Vinci suuraa Monaaliizaa osoo waraqaa fi qalama waliin hin tuqin sammuu isaa keessatti mul'ataan kaase. Mul'ata arguuf ijiti fooniitu dirqamaa miti. Mul'ata arguun dandeettii ija sammuuti malee ija fooniitii miti. Helen Keller ijaan hin agartu akkasuma gurraan illee hin dhageessu garuu mul'ata ajaa'ibaa qabdi ture. Kanaanis dubartii qaama miidhamtuu barnoota ishiitiin digirii jalqabaa xumurte taate. Xumuruu qofaa miti namoota akka ishii qaama miidhamuu ta'anillee akka baratan abdii horatanii fi mul'ata qabaatan barsiisaa turte. Qaama miidhamuun sammuu miidhamuu akka hin taane nama gochaan addunyaa tanatti agarsiisedha. Waa'ee mul'ataatis akkas jette. Wanni addunyaa kanarraa nama gaddisiisu ija dhabuu osoo hin taane osoo ija qabanii mul'ata dhabuudha jette. Namoonni osoo ija hin qabaatin mul'ata qaban akkuma jiran namoonni osoo ija agartuu qabanii mul'ata malee jiraatan hedduudha. Namni mul'ata hin qabne qarshii qabaateef hojjechuu hin danda'u. Dandeettii hanga fedhe qabaatus waan hojjechuu qabu adda baasee waan hin beekneef humaata kan fidu. Kanaafuu mul'ata qabaadhu. Waan gaarii onneen kee hojjechuuf yaade tokko hojjechuurraa duubatti hin deebiin. Yaadni sun dulloomee hanga keessatti du'u hin eegin. Namoonni maal naan jedhan jettee gonkumaa hin sodaatin. Namoonni barate waan sana hojjettus hojjechuu baattus waa'ee keetii haasa'uun isaanii hafan qabu. Garuu waan tokko waan sirriitti addaan baafachuu qabduutu jira. Innis wanni ati hojjetuuf yaadde kun waan hamaadha moo waan gaariidha kan jedhu qofa addaan baafatudha. Wanni ati hojjettu waan faayidaa qabuu fi waan namoota biroo hin miine ta'uu itti amannaan ammumarraa ka'iitii itti seeni. Wanni ati hojjettu sun guutuu guututti siif milkaa'uu baatullee waan keessa kee jiru san ol baaftee yaaluu kee qofaan boqonnaa sammuu argatta. Walitti dhaabdee yoo itti fuftee hojjette immoo jijjiiramuun kee waan hafuu miti. Waan gaarii tokko godhuuf yeroo mijaawaa hin eeggatin. Yeroo mijaawaa yeroo yaadni sun sammuutti si dhufe sani. Yeroo barachuu qabdutti baradhu. Yeroo dubbisuu qabdutti dubbisi. Yeroo boqochuu qabdutti boqodhu. Hojjechuu yeroo qabdutti sirriitti hojjedhu. Of ta'uu jechuun mataa keenya maalii fi eenyuunillee wal fakkeessuu dhabuu jechuudha. Of ta'uun waan salphaa miti. Garuu nama biratti fakkaachuurra hin ulfaatu. Adda adda akka taanu osoo barbaadu baate rabbiin hunda keenya wal fakkeessee nu uuma ture. Eenyummaa kee jaaladhu. Ati bar uumaa nama hundarraa addaa tokko. Qofla kee namni tokkolleen siif hin qoflu. Haasawaa kee namni tokkolleen dubbachuu hin beeku. Haala fi amalli keetis addatti suma qofaaf kan kennamedha. Nama biraa fakkaachuuf hin rakkatin. Kan biraa fakkaachuuf hanga feene yoo dhamaanillee ta'uu hin dandeenyu bar. Namoonni biraatis nu ta'uu gonkumaa hin danda'an. Namni hundi kan irraa bareedu uffata likkii isatti hodhame yoo uffatedha. Nama biratti fakkaachuuf yaaluun uffata likkii nama biratti hodhame uffannee akka nurraa bareedu eeguu jechuudha. Namoota birootiin of madaaluun dhukkuba guddaadha. Kan jedhu namni filosoofii biyya Hindii Ooshoon sababni inni nuuf kaayo mataa kee namoota birootiin gaafa wal dorgomsiif waan ati argattu nama sanirra wayyaa yoo taate boona yeroo ta'u nama sanii gayyoo taate immoo hinaaffaadhata. Ji'aa fi aduu waliin dorgomanii bara. Lameenuu yeroo mataa isaaniitti ifa mataa isaanii nuuf laatan. Waan hunda caalaa bareedina ilma namaa kan ibsu of ta'uudhaa beeki. Daandii dogongora yeroo hedduuf imaltullee of duuba deebi'uuf ammallee yeroo hin dabarre. Dogongora kan ta'uuf waggoota hedduuf daandii dogongora deemaa turuu kee osoo hin ta'in waggoota dila kana boodallee karaa sirriitti deebi'uuf fedhii qabaachuu dhabuu keeti. Dogongora ta'uu osoo beektuu takkaa jirtu waan itti seente qofaaf dogongora gubbarraan dogongora biraa dabalachuu ifirraa dhaabi. Dogongora kee kan kaleessaa irraa baradhu malee saalfattee akka namaa gasti godhu hin hayyamin. Dogongora keetirraa yoo hin baranne ammas deebiteetuma dogongorta. Arrumarraa murteessi. Hiriyummaa dogongoraan jalqabde. Jaalala sobaa dogongoraan keessatti qofte. Daldala bu'aa hin qabne kan dogongoraan jalqabde. Barumsa faayidaa hin qabne kan dogongoraan eegalte. Arrumarraa jalqabii ofirraa dhaabi. Bakka sanii imala gara abjuu kee guddaa saniis geessu karaa sirriitiin arrumarraa jalqabi. San booda waggoota xiqqoo booda bakka geessutti hedduu gammadda. Abshiir hiraartii of hin dhiphisin jabaadhu ni dandeessa. Sababni isaa ati mataa keetiif gootaa bara. Wanni dabre kan dhufaa jiru immoo isa dabreerra guddaadha.
dargaggummaa jechuun maal jechuudha? Dargaggummaa jechuun ibidda yoo itti fayyadamnu nu fayyaduu fi yoo dogongorre immoo gubee nu balleessudha. Ibiddi dargaggummaa bakka itti qabsiifamuu qabuun alatti yoo bilbiluu jalqabe ibidda balaa uumamaa yookiin namtolcheetiin uumamu kamirraa caalaa miidhaa guddaa geessisuu danda'a. Dargaggummaa yeroo beekumsa keenya guddifachuuf itti of wareeguu qabnudha. Yeroo nama rakkoo furumoo rakkoo uumu ta'uu keenya itti filannudha. Dargaggummaan gamtaan ta'anii akka tokkotti tokko ta'anii akka gamtaatti jiraatanii tokkummaadhaan saba ifiitiif yeroo itti waa buusanidha. Dargaggummaan jaalala lallabuu, jaalalaan jiraachuu fi jaalalaaf aarsaa of godhudha. Miira ofii to'achuu, abdii muruu dhabuudha fi mul'ataan guutamuudha dargaggummaan. Dhugaadhaaf falmuu, anti amanan irratti cichuu, dubbisuu, gaafachuu, qorachuu, ogummaa horachuu, waan haaraa beekuu fi waan haaraa uumuudha dargaggummaan. Har'a hojjetanii boruuf yaadudha. Garuu dargaggummaa keessa argachuu fi dhabuu, hofuu fi ka'uu, gahuu fi hanqachuu, hoflaa fi boo'icha, gammachuu fi gaddi, bari'uu fi sitti dhi'uunis ni jira. Imala bu'aa fi bahii jireenyatiin guutame namni cimaan kan keessatti ofiif jiraatu, dadhabaan immoo kan keessatti namaaf jiraatudha dargaggummaan. Yeroo mara akka walitti dubbanne kanatti namni jiraatu umrii isaa guutuu dargaggeessa ta'ee jiraata. Namni obsa qabu bishaan gingilchaadhaan qabuu danda'a. Wanni guddaan bishaan sun hanga cabbitti jijjiiramu eeguu isaati. Atis jireenya kiyya ammuma dhuubamee, ammuma bukaa'ee, ammumatti buufamee bilchaatee yoo hin nyaanne du'eetiin badan jahin. Wanni hundi adeemsa qaba. Adeemsi hundi immoo yeroo isa barbaachisa. Caacutiin lukkuu killee akka argamu beekamaadha. Garuu osoo caacutiin killee ittiin cabsitee hin bahin, ati jarjartee yoo killee cabsite. Caacutii miila lamaan dhaabbattee deemte osoo hin ta'in dhangala'oo keelloo killee keessaa san baafta. Rakkoon hedduu keenyaa maal akka ta'e ni beektaa jaala. Eeginsa waan jaamuun feenu, obsa wanni jaamu nu keessa hin jiru. Aannan itti ta'e dhadhaatu irraa baajaa Oromoon. Suuta ejjechuu keessa muuxannoo fudhachuu, filannoolee jiran hunda sirriitti addaan baafachuu, akkasuma bilchaachuu waan jiruuf obsaan suuta haa tarkaanfannu. Jarjaraan waraabessaa gaafa cinne jechuu dhageessanii. Ormaanni jiruu tanaa wanni sitti deddeebi'uuf eenyu akka taate sirriitti akka beektu keessattuu gaafa dandamachuu dadhabdee sitti cimuu mala. Sibiila oogusanii erga inni diimatee boodatuman akkasumallee sheeppii nuti barbaadnu sanatti jijjiiruu hin dandeenye. Atis yeroo gammachuu qabdu keessatti amalaa fi jireenya kee jijjiiruu sitti mul'achuu dhabuu danda'a. If irraanfatta. Rabbiin si dammaqsuuf qormaata sitti erga. Yoo dammaquu baatte ammas qormaata biraa sitti erga. Sibiila diimesanii cafaqan kan hin jeef hin dagatin. Duuba maal wayyee jechuu dandeessa. Furmaanni rabbiin maal na barsiisuuf qormaata kana ergee jettee yaadudha. San booda rakkoo hamtuu san keessa osuma jirtu eenyummaa kee guddaan gaafa bahu agarta. Mee wayin si gaafadhaati sooshaal miidiyaa kana maaliif fayyadamta? Ittiin beekuuf immoo ittiin beekamuuf, ittiin barsiisuuf immoo ittiin arrabsuuf, ittiin bashannanuuf immoo ittiin qabsaa'uuf. Wanni ati banatteef waanuma ittiin fayyadamaa jirtu kanaafi mee ati sa'a 24 keessaa sa'a meeqa sooshaal miidiyaa irratti dabarsite? Tole wanni guyyaa guutuu irraa fayyadamtee hoo maali? Mee dhiyoon tana osumman TV ilaaluu jiru waan hin dhagaye tokko isiniif qotaa dhagaye. Gurbaan tokko yuunivarsiitii irraa eebbifamee erga galee hojii barbaadee dhabe. Waajjira mootummaa fi miti mootummaa hedduu Finfinnee tana keessa jiran hulaa itti dadhabeetiin dadhabee jira. Dhumarratti gurbaan kun manatti galeetuma YouTube laaluu hojii godhate. irratti akka xiyyaafii keetii kanatti tapha qofa laalaan ooluu beek barnoota afaan chaayinaa kan ingiliffaan barsiisan barbaadee hordofuu eegale osoo waggaa hin gahin gurbaan kun afaan chaayinaa sirriitti dubbachuu danda'e amma dhaabbata chaayinaa guddaa Itoophiyaa jiru keessatti hojii gaarii mindaa bareedaadhaan hojjechaa jira akkuma yeroo mara ja'utti barataa yoo jiraate barsiisan bakka hunda jira obboleeyyan kiyya onlaayinii yeroo seente waan biraa osuma laaltuu mee jidduudha waan si fayyadu tokko tokko dubbisiitii achumaan dandeettii waa dubbisuu keetii guddifadhu waa'ee amantii teessis hordofii baradhu erga fayyadamuun hin hafini sooshaal miidiyaa waan gaariifaa fayyadamnu